Maal haftaamuu lamuutu na bulchaa jiraare kan nyaatamu. Moo algaa mootummaatirran taphataa jiraan? Kan nyaatamuufan. Wayinee balaachoo itti silaayi. Moo caalaa daggafaatu na bulchaa jiraan? Wannoon lukaaf hudduu yaaddu tun. Moo haftaamuu lamuutu biyya bulchaa jira? Kan sodaa dhufan. Kan biyya keessatti wayinee tijii koo jettuuf. Shinti beetii yoo deemtu ibsa kee qabattee deemta ati waan dubbattu hundatti sodaataa deemta sodaan qabu. Itoophiyaan nuroo waddadee Itoophiyaan hiyyeetti dhaabarreetti. Itoophiyaan hiyyeetti taa'ifti. Chaampoo ati Dubaayitti mataa dhiqattu Itoophiyaatti manaa walawala. Si galee? Si galee miti habibti. Itoophiyaan hiyyummaan qabdu jiru. Itoophiyaan hiyyeetti dha. Kadhi sofa walawalan habibti. Si galee? Kanatiin jechuudha laala Itoophiyaan hiyyeettidha Itoophiyaan hiyyeettidha. Nuti manaa walawalanna shaampoo kan kunoo kireemidha naannoo dhibbaan gurguru sun isa manaa walawalanna nuroo Itoophiyaatti. Si galee? Caaquus dhageessisaa turte Taragaagi. Nuroo waddadee Itoophiyaan hiyyeetti dhaabarreetti. Itoophiyaan hiyyeetti taa'ifti. Chaampoo ati Dubaayitti mataa dhiqattu Itoophiyaatti manaa walawala. Si galee? Si galee habibti. Itoophiyaan hiyyummaan ta'u walawala manaa. Shaampoo Dubaayitti na walawala manaa walawala. Dhugaa ifaa takka si yaa mana koo. Si galee? Imala daandii keenyaa irratti wanta beekuu qabnu yookaan wanta hubachuu qabnu jireenya keenya keessatti wantoota dabarsinu yookaan wantoota gochuuf jennu irratti osoo gaabbiin baay'ee gara jireenya keenya irratti hin dhufin milkaa'ina irraa wantoonni duuba nu deebisan yookaan immoo gufuu milkaa'inaa kan jedhaman yookaan immoo jireenya dhala namaa kan laamsessan yookaan galma yaadeen nam tokko akka hin geenye wantoonni taasisan wanta beekuu qabnu maal san jireenya keenyaaf hoo maal nu barbaachisa, maal hubachuu qabna, daandii milkaa'inaa irratti wanti nurraa eegamu maali kan jedhudha guyyaa irraa kan wal faana ilaallu. Yoo yaa akkam jirtu jaallatamtoonnii fi kabajamtoonni hordoftoota Oromoo Inspire warra taatan, akka hundaa jirtu? Tole egaa, guyyaa irraa barnoota baay'ee bareedaa ta'ee fi barnoota baay'ee nu fayyadu, jireenya keenya ofirrallee dabarree namoota baay'eef akka nuun daandii taanu ifa taanu kan nu barsiisudha. Tole egaa, jireenya keenya keessatti dirqama wanta nu hubachuu qabnu yookaan immoo namoota in fayyada, namoota in jijjiira, namootaaf daandiidha, namootaaf kan jennu akka nu yaannu kan nu taasisan yookaan immoo jireenya keenya keessatti hubannoo nu qabaachuu qabnu yookaan wanta nu beekuu qabnu jireenyaaf, milkaa'inaaf, gammachuuf, nama duukaa walii gallee jiraachuuf, hojii keenya irratti illee milkaa'aa ta'uuf wantoonni nu barbaachisan kun maal isaan kan jedhudha guyyaa irraa kan wal faana ilaalu. Tole egaa, mee nam tokko jireenya isaa keessatti nama milkaa'aa, nama carra qabeessa, nama wanta hundumaatiin gammadaadha jedhamee jiraachuuf maal beekuu qaba? Jireenya isaa keessatti immoo nama milkaa'aa ta'uuf, nama milkaa'e ta'uuf, nama milkaa'uuf deemu ta'uuf maal gochuu qaba? Jireenya isaa keessatti inni jalqaba irratti argamu, nam tokko nama milkaa'aa, nama jireenya isaa irratti gammachuu guddaa qaba yookaan immoo milkaa'ina guddaa geessiseera jedhamee yaadamu ta'uudhaaf, jalqaba sodaa keessa isaa jiru ajjeesuun dirqamadha jechuudha inni jalqaba irratti argamu. Sodaan keessa keenya jiru carrawwan itti fayyadamuu qabnutti akka nuun hin fayyadamne, galma keenyaaf akka nuun hin qophoofne wanta nu taasisu keessaa inni jalqaba irratti argamu sodaadha jechuudha. Sodaan daandii ifaarraa gara dukkanaatti nu geessudha. Wanta gochuu dandeenyu, wanta galmaan ga'uu dandeenyu, wanta fayyadamnee namoota baay'eef illee daandii ifa ta'uu dandeenyu akka nuun itti fayyadamnee nama hin jijjiirre, ofillee hin jijjiirre, namaaf ifa hin taane, namaaf galaa hin taane nu taasisa waan ta'eef inni jalqaba irratti argamu sodaadha. Sodaa kee ajjeestee, sodaa kee balleessitee, sodaa kee of keessaa balleessitee jennaan, na amani, milkaa'ina barbaadderraa wanti udduubatti si deebisu yookaan wanti udduubatti si qabu tokko hin jiru. Wanta si sodaachisu irra deddeebii yoo raawwatte, na amani, jireenyi kee gara milkaa'inaatti deemaa deema. Yeroo baay'ee wanta sodaannu, maaliif akka sodaannu, maal akka sodaannu illee otoo hin beekiin, carrawwan argannetti otoo hin fayyadamin hafuutiin jireenya badaa keessa jiraanna waan ta'eef. Tole egaa, inni lammaffaa irratti argamu immoo wallaaluma. Jireenya keenya keessatti wallaalumni murtoowwan hin taane akka nu murteessinu nu gaafata jechuudha. Wallaalaa ta'uun keenya, hubannoo dhabuun keenya, barnootaaf of qopheessuu dhabuun keenya, waa hubachuuf of yaaduu dhabuun keenya. Akka nu murtoo hin taane yookaan murtoo badaa murteessinee jireenya keenya jireenya yaaddoo gadadoo siqiqii keessa akka nu jiraannu nu taasisa waan ta'eef, wallaalumaa keessaa ba'uuf tattaafachuu, haala arganneen, yeroo arganneen barnootaaf of qopheessuu, wanta arganneen, wanta argachuuf jirruun yeroo of qopheessaa deemnutti daandiin keenya daandii nuuf mijate, daandii nuuf sirrate ta'aa deema waan ta'eef, ofirrallee dabarree namoota baay'eef akka nun daandii taanu waan nu taasisuuf, wallaaluma dabeessii ofirraati qoladhu. Yoos ni milkoofta. Inni sadaffaa irratti argamu aarii. An jireenya keenya gad hambisu yookaan akka nun kufnu, akka nun namaa gadi taanu, akka nun jireenya namaa hawwaafnu kan nu taasisu aariidha. Aariin wantoota sirriitti madaaltee akka ati hin raawwanne si daafsisa yookaan immoo akka itti tarkaanfii hin fudhanne si taasisa. Aarii keessa galtee, miira keessa galtee jechoota hin taane, gochoowwan hin taane raawwachuutiin akka ati galma keerraa yookaan kaayyoo keewwatte sanarraa akka ati kuftu yookaan duuba deebitu si taasisa. Kanaafuu aarii kee to'adhu, miira kee to'adhu. Miira kee yoo to'atte, yoo aarii kee to'achuu dandeesse, galma barbaadde ga'uu dandeessa. Ofirrallee dabartee namoota baay'eef daandii ta'uu dandeessa waan ta'eef miira kee to'adhu. Miira ofii namni to'atuu danda'e waan barbaade bituu danda'a waan ta'eef. Inni afuraffaa irratti argamu immoo inaaffaa. Farri milkaa'inaa inni guddaan inaaffaadha. Inaaffaan of guddisuu irratti akka ati hin xiyyeeffanne si taasisa. Akka ati kan namaa irratti xiyyeeffattu si taasisa. Akka ati galma kee irratti hin xiyyeeffanne. Akka ati akka namaan ta'a, akka abaluun ta'a jettee jiraachaa haftu. Akka ati an namaa awwaaftu si taasisa. Akka ati kan namaa irratti focus godhaaftu. Wanta harka kirraa qabdu, wanta harka kirra jirutti, wanta of harkaa qabdutti akka ati hin gammanne si taasisa waan ta'eef, inaaffaan tasuma jireenya kee keessatti sin barbaachisu. Jireenya kee kan daaraa godhu, jireenya kee kan inni gada deemu, akka inni milkaa'ina irra hin geenye, akka inni duuba deebu kan si taasisu keessaa inni hamaan, inni jireenya namaa gad deebisu inaaffaadha. Akka ati ofirratti hin yaadne, akka ati ofirratti hin xiyyeeffanne si dhorka waan ta'eef, jireenya kee keessaa inaaffaa balleessi. Inaaffaan gadaantummaa sitti akka dhaga'amu si taasisa. Gadaantummaan gaaf sitti dhaga'amu immoo of jibbita. Of jibbitee jennaan immoo milkaa'ina kee dagattee milkaa'ina namaa hordofta waan ta'eef. Inni shanaffaa irratti argamu immoo of tuulummaa of keessaa balleessi. Namoonni biroo irraa akka ati hin baranne si taasisa. Of tuulummaan jireenya kee keessatti gaafa jiraattu keessatti daandii milkaa'inaa irratti karaa namni deeme irra deemteeti waa tokko kan itti hubachuu dandeessu. Wanta dogoggorte gaafatteeti kan itti baruu dandeessu. Of tuulummaan garuu wantoota hin beekne akka ati hin baranne si taasisa. Gufuu sitti ta'a jechuudha. Dallaa sitti ta'uutiin si naannessee si qaba. Akka ati dallaa sana keessa hin baane si taasisa. Akka ati wanta haaraa jireenya keetti hin dhufne, akka ati wanta dogoggorte irraa nama gaafattee hin baranne si taasisa waan ta'eef, of tuulummaan madda kufaatiiti. Kanaafuu jabeessi irraa of eegi. Tole egaa, inni ja'effaa irratti argamu immoo shakkiidha. Shakkiin ofitti amanamummaaf abjuu kee irratti miidhaa guddaa qaba. Ofitti amanamummaan kee akka inni gar kufu taasisa. Ofitti amanamummaan kee kufee jennaan immoo abjuu jiraattuuf, mul'ata jiraattuuf, kaayyoo jiraattuuf sanatu si jalaa bada. Kanaaf immoo ofitti amanamummaa akka ati hin godhanne si taasisa waan ta'eef, hin shakkiin. Ofillee hin shakkiin, namallee hin shakkiin. Shakkiin kufaatii guddaa keessa si gashuu danda'a. Ofirratti akka ati hin hojjenne si taasisa. Ani hin danda'u ta'a. Tarii immoo kana milkeessuu dhabuu hin danda'a ta'a jettee akka ati milkaa'ina keef kaayyoo kee, humna keessa kee jiru, potential dandeettii keessa kee jirutti akka ati hin fayyadamne si taasisa waan ta'eef, humna keessa kee jiru, energy keessa kee jiru, dandeettii keessa kee jirutti immoo baastee akka itti fayyadamtuuf amantiin si barbaachisa. Ofirratti illee namoota irratti illee akka ati amantii qabaanne si taasisa waan ta'eef, shakkii of keessaa balleessi. Shakkii yoo of keessaa balleessite galma barbaadde ga'uu dandeessa waan ta'eef. Inni torbaffaa irratti argamu immoo jibba. Jibbi baay'ee hamaadha. Jibbi namoota fooyya'aa akka ati hin taane si taasisa. Namoota duukaa akka ati waliin galle si taasisa. Jibbi nama fooyya'aa, nama yaadaan bareedaa, nama gochaan bareedaa, nama yaadaan bareedaa akka ati hin taane si taasisa jibbi. Yeroo jibba oomishaa deemtutti wantoota ati raawwataa deemtu wantoota hajaa yookaan wanta badaa irratti akka ati hundootu si taasisa. Yeroo hundumaa miiraan akka ati oofamtu, miiraan akka ati deemtu si taasisa. Kun immoo galma ofiirraa duubatti tarkaanfachuu jechuudha yookaan duuba gara galma ofiirraa adeemuudha jechuudha. Galma keenyarraa duubatti kan nu tarkaanfachiisu yookaan akka nu duuba deebinee adeemnu, akka nu naannofnee naafnonnee bakkee tokko dhaabbannu nu taasisu waan jiraate keessaa inni jalqaba irratti argamu jibbadha. Jibba keef daangaa tolchi. Jibba keef daangaan tolchitu taanaan siin fudhatee boolla lixuu danda'a waan ta'eef, jibba keef daangaa tolchi. Namoonni akkasitti hin amanne si taasisa. Nama sobaa taatinnaan, nama sobaa odeessuudha taanaan, nama sobaan jiraatudha taanaan namni kamuu si tuffata. Humna dhabeessa si taasisa. Salphaa si taasisa. Namni kamuu siif kabaja dhaba. Siif kabaja dhabuu jechuun immoo milkaa'ina keef. gufuu guddaa taateettaa jechuudha. Sobaan gaafa of takaaltutti, sobaan gaafa of marsitutti jireenya kee keessatti wanta duwwaan adeemta waan ta'eef jireenya kee keessaa sobarraa fagaadhu. Milkaa'uu barbaadda taanaan, galma yaadde ga'uu dandeessa taanaan, sobarraa addaan baate yoo jiraatte galma barbaadde ga'uu ni dandeessa. Tole egaa, guyyaa irraa barnoota baay'ee bareedaa ta'e akkan isiniif qabadhe dhufe abdii guddaan qaba. Barnoota biraan hanga walitti deemnutti turtii gaarii isiniif hawwa. Yoo isinitti tolee ta'e like, share, subscribe gochuun maatii keenya ta'uu ni dandeessu. Turtii gaarii.